Keebor Multimedia Production. العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى في آياته الكريمة: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ويقول أيضا في آية أخرى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ويقول الله سبحانه وتعالى لنبيه الكريم: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Obboleeyyan teenya, haflaan har'a nuti irratti walgeennee argamnu kan keessummoonni imala dheerarraa, laga dheeraa tarkaanfatanii, karaa dheeraa ce'anii, Harargee fi Baalirraa, Adaamaa fi Finfinneerraa, gurguddaan du'aatota biyyi tun qabdu, haqiiqatti gurguddaan ulamaa'otaa, gurguddaan du'aatotaa irratti ka argaman, gammachuu ustaaza keenya Ustaaz Xaalibu Ridallaa, konkolaataa da'waa ka gaafa isaan hin jiranii fi gaafa isaan hin jirres da'waadhaaf laatamte jennee yaada akkanaa irraa tolla. Konkolaataan tun akka Oromiyaa utuu hin tahin akka Itoophiyaatti, saba tokko osoo hin tahin sabaaf sablammii hedduu keessa qaxxaamurtee da'waa akka gootu, da'waa isa kam? Da'waa tawxiidaa, da'waa tokkummaa Rabbii qofa ibsitu, da'waa addunyaa tanarratti amantaan haqiiqaa ta dhugaa Islaamummaa qofa jettu, baandiraa akkanaa harkatti qabatanii ta deemaniin makiinaa isa kana labsitu, har'a ummanni Islaamaa Shaashamanneedhaan dursee akkuma ummata Islaama Itoophiyaatittu kun yaada gammachuu keessaa qaba, kun kiisii ufii keessaa qaba, kun dhagahee gurraa gammachuu qaba jedhaati makiinaa akkasiittu bitamee har'a eebbasan, da'waasan, du'aayisan irra jirraa jechuu. Eegaa dubbiin kana taateen booda makiinaa isaanii tana eebbisaa fi jirraa beeka. Tana keessa ammoo utuu makiinaan tun kaatee as dhuftee asirra naannofte, naannawa kana jiraattee, baay'ee baay'ee qalbiin illee nu barbaaddi jedha. Konkolaataan tuni ta ittiin diiniin babal'attu Rabbi haa taasisu. Mee amiin jedhaa ka. Konkolaataa ittiin diin Islaamaa bal'atu Rabbi haa taasisu. Du'aata hunda Rabbi konkolaataa itti haa bitu. Ulamaa hundatti Rabbi haa bitu. Ustaaz Xaalibuu khayrii irra Rabbiin umrii isaanii haa tursiisu. Kana yoo jedhu, Ustaaz Xaalibuun yeroo barataa tahee baratu irraayyee jalqabanii gola keessatti daa'iidha. Seenaa xiqqeenya shabaabummaa isaanii irraayyi daa'ii ta'uun isaanii ni mul'ata. Sababa da'waa kanaa hujiin mootummaa biiroo taa'uu gaafata. Sochii nama dhoowwa. Dalagaa mootummaa gadhiisanii keessaa bahanii daa'ii ta'uun isaanii argamee jira. Tokkoo qabxii nama gammachiisuuti. Ustaaz Xaalibuun eega waan kana hujii mootummaa gadhiisanii dalagaan tiyya da'waa jedhaniin booda, sochiin yeroo tokko argamtee biyya Qaxar dhaqanii amata 6, 5, 6 wagga taa'an dalagaa birootitti hin ramadamne, gola da'waa keessatti godhan keessatti hundaayanii taa'anii jechuu. Namni biyya alaa dhaqe dalagaa garagaraattu nama buta. Haa ta'u malee qodaan waan isa keessa jiru fiila waan taheef, biyya alaa sanittis da'waa godhutti gattaa'an, nama shahaadaa qabsiisutti gattaa'an, biiroon isaan itti ramadaman biiroo diin Islaamaati. Eega achirraa ka'een booda namni waan yaanni isaa itti jiru baha. Jibichi korma bahu haadarra beekama akkuma jedhan san, waan diin Islaamaatiin tamsaasan miidiyaa Nuural Hudaa hundeessanii turan. Ka maaliin miidiyaan kun? Ka sirbaatii miti, ka uf dhaaduutii miti, miidiyaa da'waa Islaamaa ka alam addunyaa hoogganu, alam addunyaa keessa sochii argamsiisu, miidiyaa Nuural Hudaa hooggananii qabatanii godina Arsii Lixaa magaala Shaashamaneetittiin galanii jechuu. Yeroo dheeraa kanaan tajaajilaa turan. Eega achirraa kaaniin booda dalagaa isaanii ittiin fufne, waan Islaamni onnee keessa buufattu. Daawaa Oromiyaa keessaa qofa utuu hin ta'in qabatamaan Dabuub Oomoo taruu, Oromiyaa keessaa Booranaan, Gujii, Sidaamoo, Walaytaa fi Garbaa kan baata qabatamaan sabaaf sablammii hedduu tarkaanfatanii daawaa godhaa turanii jechuudha. Yeroo kana keessatti ammoo makiinaa hawaasaa eeggataa yaabbataa utuu socho'an guyyaa haga aduu har'aa kana gahanii jiran. Waan an isaan irraa laalee ilaa har'aa ani du'aayii godhuuf keeysa da'waan isaan deemaniif tun jamaa keenya da'waa qul huwallaahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad da'waa suuraa kanaan aayata kanaan walirra rarra'u qofa da'waa tawhiidaati da'waa Rabbiin tokkochoomsuuti. Namni gahee kanaan dhaabatu yeroo kana keeysa jala sararee baay'ee miti. Usuu namni hin baay'atin falillaahi alhamd doktora keenya Doktor Qamar Huseen Rabbiin yeroo ambi baay'ee ija hin bananne keeysan nuu baasuudhaan diin Islaamaa mataa ol qabatee diiniin nama qaba jedhamee sodaatame akka namni hundi beekutti. Famatalan ani yoo halqaa qaraasise humna Amaariffaa, Ingiliffaa fi matsaafa guutuu hubadhee ittiin dhiibu dhabuu danda'a jechu. Akka fakkeenyaatiif yeroo tokko Walaytaa da'waa deemneet. Walaytaa da'waa deemnee paasteroota nama 7 8tu jira, Umar Arsiittu jira, Xaalibu Ridallaahi jira. Maaliin wal falminaa jalqaba jennaan ani Qur'aana hin barbaadu, ani hadiisa hin barbaadu, Matsaaf Quddusii qofaa wal falminaa naan jedhe. Amma jara tana uf duuba gara galee midhadhe an amma jara na bira jirtu tana jechuu. Ani ilmiin kiyya Bukhaarii Muslimiin naannessa malee Matsaaf Quddusii hin naannessuu beeki. Yoo tana ammoo namni kuni afaan an beeku kitaaba keenyaa wal falamna Qur'aana hin barbaadu jedhe qax godhe. Maa Qur'aana didda jedhee yookaa dhawu yookaa waan inni beeku saniin itti naanna'ee isa wajji haasawu. Carraan jiru maaliidha? Kama ati beeytu sunuu keetiimii keenya jechuudhaan dhiirran akkanaa itti kaate. Ar'a nama matsaafa qu'atee matsaafaan nama falamu qalbiin dachaa dachaa wallaahil aziim irraa na gammaddee jechu. Idhan namni kuni yeroo tokko magaalaa Gaardullaa Zoon Gaardullaa Zoon jedhamtu keeysatti ummata woyii saa'aa sadirraa Ustaaz Xaalibuun hamma saa'aa shaniif wodhakkaa wabillaahil aziim dhaabatanii karakkaran utuu miilaan gad hin teenne. Ani poolisa isaan eeydu itti soqaaf olii gad deemee deebi'a makiinaan fuudhee. Miilli isaanii utuu gad hin taa'in saa'aa lamaa ol dhaabbatan. Kun karakkaree of jedhee biraa lixa kanatu itti tara. Utuu akkana jirru guyyaa biraa magaalama sanitti barandaa woyii axuuf jala dhaabbatanii da'waa godhan. Barandaa kiyyarraa bu'i jedhee duyda qabatee darbe namni tokko. Waan badaa dubbatta jedhee darbe. Wobillaahi guyyaa dhakaan darbatantu jira mara himuun hin danda'amu jechu. Ustaaz Xaalibuun aslan hawaasni Islaamaa ummanni diin Islaamaa jaalatu daa'ii ol qabuu isa barbaachisa. Ulamaa'a diiniin dhaabbatu jaalatuuf ol qabuu isa barbaachisa. Daldalaan Islaamaa, hayyoonni Islaamaa, hojjattoonni Islaamaa yoo qaamni kee, yaanni kee, mallaqni kee diin wajji jiraate atillee da'waa godhaa jirta. Atillee da'waa godhaa jirta. Qooda keessaa qabda. Ati miseensa diiniiti. Diiniin si qaba. Ati mootummaa diinii tokko, abbaa diinii tokko. Akkamitti abbaa taana? Jaalannee, faana jiraannee, mallaqaan wajji jiraannee, abshiriidhaan wajji jiraannee diinii Islaamaa gaara baasuun baay'ee baay'ee dirqama tahaa jechuu. Kanaaf hamma makiinaa anis falillaahil hamdu ummata Islaamaa Rabbi itti sababuudhaan maqaa makiinaa da'waatiin takka harka na jirti. Fakkeenya isinii tuqa. Gaaf tokko ummata Hamar jedhamu wahii keeysa lafuma qofa laaluuf ummanni diinii dhagayee hin jirre hin jiramu hin jiru. Addunyaan tun akkami jirti jechuuf mucaa Walaytaa tokko qabadhee nama keennaallee miti shaanxaa xiqqoo takka qabadhee wayita dhaqu lafti kun baay'ee fagoo xumura Itoophiyaatti kalaaba. Deemnee makiinaa argannee dhayne yoo achitti buunu nu biyyan beeynu laftillee nama sodaachisti namnillee nama sodaachisa. Buunee lafa laalle amman galla jennee yoo nu kaanu adaa isin uf hin beeytanii makiinaan biyyanaa iftaan maleen argamuu nuun jedhan iftaan. Sila ani biyya tana muddamaa jira sodaataa jira miilaan lixamo naaf makiinaan dhuftimo maal godha yaa Allah gaafa kana makiinaa maqaa da'waa yaa Rabbi nu yaabbis jechaa Rabbii keenya kadhannee jechuu. Utuun galin biyya san bulii sadaffaatiif makiinaa argannee biyya sanii kaane dhokata keessa turree yoo ala baane sodaa turraa hawaasa qullaa jiruu fi gogaa uffatuu fi meeshaalee garaagaraa ammatee deemu waan ta'eef jecha. Har'a makiinaan isin bittan tun daa'im bakka fedhe ijjatee deemuu ka danda'u tahee argama. Kanaaf warri konkolaataa tana keessaa qooda qabdan mee si'a takka harka baasaame mee harka baasaa si'a takka kullii keessan Rabbi barakaa isinii haa godhu. Kullii keessan Rabbi barakaa isinii haa godhu. Warra har'a sagantaa kana kabajuudhaaf dhuftan daa'ii biratti argamtan rahmanni Rabbi adda addaan isin biratti haa argamu. Kan Finfinnee kan akka Ustaaz Mustafa Haji Mustafa Hussein. Kan akka Doktor Qamarii fi kan kanniin fakkaatan Hararge irraa, Finfinne irraa du'aattonni keenya kabajamoon kaatanii ka dhuftan, yaa akhii, gayee keeysantu kana. Waan Rabbi irran nama jaalatuu fi waan Rabbi irran nama komatu hin beekani. Har'a Rabbitu hedduu keeysan gurra ol isin fuudhe. Gurra Rabbi isinii kenne wanni isin biraan dhaabattaniin diinii ta'uu qaba. Dhaabattan jennee isinirraa yaanna. Kullima keessa Rabbi barakaa isinii haa godhu. Barakaa Rabbi isinii haa godhu. Warra mallaqa qilleensarraan kennitan tahee, magaala Shaashamannee keeysatti dhiifamaa wajji mucaa tokkotu jira. Abbaas jedhaniin. Mucaa kana isin cufti keeysan du'aa'ii naa gootaniif. Nama du'aanni konkolaataa daawaa haa yaabbatuuf irra dhibamaa tahe, hidhiin isaa awwala waan kana ciniintee itti ijjatte, nama akkasiittu Shaashamannee tana keeysa jira. Shaashamanneen du'aata jaalatti, ulamaa'a jaalatti, diinii kabajaa ni kenniti. Qabatamaan kenniti. Magaalaa diin jaalattu keeysaa tokko jennee ni yaanna, akkuma magaalota birootuu jechuu. Kanaaf mucaa sanis barakaa addaa Rabbi haa taasisuuf. Nama tokkotu jira. Haaji Yuusuf Gadulee jennaani, diiniif da'awaa fi kheyrii nama jaalatu irraa. Ani balbala baneen jedhee 500,000 fakkeenyaaf fuudhee nama lafa kaa'e keessaa isa tokko. Rabbi barakaa adda ta'e isaa haa kennu. Mee amiin jedhaa mee. Rabbi barakaa adda ta'e isaa haa kennu. Kennaa addaa Rabbi isaa haa kennu. Kana yoo jedhu gara xumuraatti, obboleeyyan teenya, aayata an jalqaba qara'e keessatti irraa isinii bu'a. Har'a du'aata hedduutu as jira. Gaheen du'aataa maali? Gaheen ulamaa'aa maali? Ayyuha du'aat, gaheen kan kee yoo nama shan argite da'waa godhu, nama kumattis da'waa godhu. Gaaf cidhaa, gaaf du'aa, gaaf waltajjii, bakka iddoo sii aanjooyte hundatti da'waa godhuun kee sirra dirqama. Ambi sirra rafte ati rafuu hin dandeessu. Da'waan amaanaa keeysan haa ta'u. Da'waan ikhlaasaa, da'waan iimaanaa, isa kana dalagaa dhugaa yoo godhanne, namni jechi isaa irra gaarii taate nama gara kheyriitti nama yaame malee hin jiru jecha Rabbiin keenna dubbata. Sharxii kamiin? Wa amila saalihaa, ufii salaatee waan daawaa godhu dalagee, kheyrii arrabni dubbate qaamaan yoo argamsiise, mimman da'aa ila Allaahi wa amila saalihaa keeysa ni ramadama. Wa qaala innanii min almuslimiin, ka islaamum'aan dhaadate, ka islaamum'aan uf jabeeyse. Nuti daa'ii akkasii tahuu dhaqabna. Daa'iin kheyrii ummata Nabi Muhammadiiti. Aslan daa'iin min kheyri ummati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akkamitti? Kuntum kheyra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruuf, caalaa ummataa ka taataniin toltuun nama ajajuun, badarraa nama dhoowwuun jedhe. Nama santu si. Idan anta min akhyari khalqillaahi azza wa jal. Da'waa kee irraa gad hin taa'in siin jechuu barbaadeeti. Da'waa kana Rabbi Nabi Muhammadiin ajaje: falidhaalika fad'u wastaqim. Da'waa kana awwalli daa'ii khaaliqul khalq, wallaahu yad'uu ilaa daari salaam. Da'waa kana jihaada arrabaati. Da'waan jihaada. Walladhiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Maaliin jihaadda? Waan gaarii yoo harkaan maxxansite, Feesbuukaan usuu gadhiifte, arrabaan yoo dubbatte, yoo qalbiidhaan yaadde, yoo harkaan itti baate, mallaqa yoo kennite, walladhiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kakatee jira, Rabbi si qajeelcha. Ayyuha du'aat, magaalaa qofaa miti, islaama saffaa taa'u qofaa miti. Da'waan badhee jira. Hawaasa diiniin hin geennetu irra baay'eedha. Hawaasa diinii dheebotu irra baay'eedha. Billaahi aleyk, da'waaf gadi bayi. Baadiyaa seeni, makiinarraa bu'ii miilaan deemi, gaara korii dhooqat deebi, da'waaf bahii ijjadhu. Har'a hawaasa qara salaatu kuni da'waa guddaa sanii miti, yaadachiisa. Nama qara leenji'e lafan leenjisaa jirta, ka laa ilaaha illallaan dhageenneef nama isatti himu dharra'e jira. Akhii, badhee bayi, Wallagga deemi, Gujii Boorana deemi, Shawaan lamaan akka isiin jirtu beeki. Har'a hawaasni jiille akka inni jiru beeki. Wallaahi, qiblaan gara namo garanaa nama hin beeyne jira. Halaftu billaahi, Nabi Muhammadiif Rabbi walii maali usuu je'anii nama hin beeyne qabatamaan lafa jira. Rabbiin kun maali naan je'e tokko, Muhammadii kana har'a gurri kiyya dhagaha je'ee natti kakate namni tokko. Halaftu birabbil izzaa, utuu ati jirtu maqaan Rabbii dhayama dhabe. Yaa akhii, ayyuha du'aat, biyya kamittuu warri na dhagahaa jirtan, magaalaa bayaa deemaa da'waa godhaa gala. Sahaabaan badhee deemanii da'waa godhan, itti beelahanii miilaan deemanii. Ati hoo karaa isaanii san hin hordoftu isiniin jedha. Har'a dachiin isin qabdi, isin miseensa diin islaamaati. Waan isinirra dheeresseef dhiifama naa gootan isiniin jedha. Asumarratti geeffadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله جزاكم الله وبركاته. خيرا. الله أكبر. Egaa haajiin keenya gara waltajjiitti dhufaa jiran, mee takbiiraa gara waltajjiinaa fidaa. Allahu Akbar. Doktora kabajaa Doktora Haaji Yusuf Ciroo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي من بعده وعلى آله وحزبه وجنده. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Rabbii keenya faarfanna. Obboleeyyan keenya ijtimaaca guddaa ulfaataa maqaa diin qabu ka daa'in keenya guddaan sababaa isaaniitiin har'a asitti walitti qabamne. Ijtimaacni kun ka zamana guddaa hamilee itti qabnu ka Rabbi nuun gahi jennee namni cuftitti nu itti yaadee jiru, ka waan gammachuu ka qalbii qabnu har'a Rabbi nu mijjeessee makiinaa isaanii argannee sanirratti amma walitti qabamne. Rabbii keenya faarfannaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, nagaa bal'aa nuu kennee yaada keenya guddaa har'a ayyaama kanatti qabannee Rabbi nu gahee, biyya teenya nagaa kennee, nulleef nagaa kennee, salaama awwal keenyetti deebinee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Daa'in keenya guddaan Abdurrahmaan, laqabaa isaanii amma Xaalib jedhaniin, ijoollee yoo laallu dhaloota isaanitti ijoolleedha. Macnatti Rabbi guddisee, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Wanni Rabbi isaan guddiseen diinaa isaati. Diinaa isii qabatanii itti godda'amanii, hiriyoonni isaanii kabarmoota isaanii akka isaanii qabu duniyaa jala goranii diin maraxatanii barnoota isaanii san adoo jedhanuu rakkoo isaanii irra ga'ee namni in beekaa, alaaf keessallee ni beekaa. Cinqama diin irratti cinqamanii jecha gizee abaashaan rakkoo diiniif isaan dhaamatuutiin baqachiifamanii biyya tana kabahan hin beeytanii hin teenye. Akkasitti biyya jiran sanittis alhamdulillahi rabbil aalamiina waa guddoo dalaganii, da'waa godhanii, nama diin kana qabnellee diin kana seensisanii, da'waan isaanii adoo achi jiru biyya tanaa fi biyya duniyaa cufa wal ga'ee achitti jammaranii asitti alhamdulillahi goobanee da'waan isaanii miidiyaa keenya ka duratti biyya keenyatti kaalisa diiniin dhaabbate jammaranii Nuural Hudaa ummata fayyadanii, alhamdulillah ilaa har'atti ittuma jiranii fuuldura itti Rabbi mijaa isaanii haa kennu, aanjaa isaanii haa kennu, fayyaa isaanii Rabbi haa tursiisu, ilmi isaanii Rabbi oliin haa deemu. Guyyaan kun guyyaa isaaniiti, guyyaa kabajaa isaaniiti. Miila malee namni hin deemu. Miilli har'aa makiinaa kanaa kun xaa'iraa mee alhamdulillahi makiinuma tanaa Rabbi nu argamsiisa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isiin akka amma obboleeyyan keenya ka keessa beeku dubbatutti akka argamteen qabdi gargaarsa Rabbiitiin, gargaarsuma obboleeyyanii ummata diinii ammoo keessatti illee gurguranii, mana ifii bultii ifii itti gurguranii itmaama godhanii. Sanillee yoo Rabbi fedhe adhaban isaanii bakka deemaa, dunyaan isaanii bakka deebiti. Ummanni keenya jaalalleen diin ka diin jiraachisuu fedhu, ka dunyaa isaanii, qabeenya isaanii diini gabbisuu fedhu asii wali qabamee jira. Insha Allahu ta'ala in guutamtii ma waan isaaniitiin taati miti, waan biyyaatiin taati, waan qabaataa keenyatiin taati. Bi'idhnillaahi ta'ala Rabbi misli isaanii nu haa heddummeessu. Dubbii tana hedduu je'allee, dur shabaabni keenya akkas hin jiru, akka amma jiru kana hin jiru. Alhamdulillah, misoomni duniyaallee ka diinillee shabaaban dhaabbataan in beekama. Durirraa qabee zamana sahaabaa akka Sayyidana Aliyyii faa, shabaaba muslimiin ka diin isaan dhaabbatu, achi asillee akkasuma. Rabbi olii gaditti biyya hundatti shabaaba islaamaa akka waan Rabbi du'aayii imaamticha haramaa qadiima hin beeytanii, ka amma duniyaarra hin jirre, Ramadaan keessa hogga qunuuta godhan, "Allaahumma aslih shabaaba almuslimiina", akka waan du'aayii san Rabbi dheebalee natti fakkaatti. Qadarri Rabbiillee dabree akka waan du'aayii san Rabbi dheebalee masjida cufatti qunuuta godhanii imaama sanirraa fudhatanii, "Allahumma aslih shabaaba almuslimiina". Ijoollee dur shabaabaa ka diin quban qabne, ka diin irraa eegan, keessawuu nama waa barate faa, ka qara'e faa duratti diina irraa eeyna. Rabbi isaanii har'a diinaa ol qabee bakka cufatti karaa cufaan barsiisa da'walleen hamilee diina kennuun ifiitti dalaguun Rabbi shabaaba keenya har'a nu badhaasee biyya cufatti. Rabbi umurii isaanii haa nu tursiisu, amsaala isaanii nu haa heddummeessu. Nama diin kana bira dhaabbate cufaahuu Rabbi haa milkeessu. Diin kana bira jaalala biyyi keenya diinaa kana ni jaalata, olii gaditti diinaa kana ni jaalatan. Isumaftu gaari jaalala takka jaalala shari'aati, jaalalli takka ta xabi'aati, jaalalli takka ta shafaqaati. Jaalalli shafaqaa ta abbaan ilma jaalata, ilma hammaatullee ilma jaalata abbaan. Mahabbaan takka ta xabi'aati, nama gurra isaa gaarii dalaguu dhagaan jayyuma isaa, arjuma isaa ka dhagayan in jaalata, nama cufa jaalata. Jaalatti takka ta shari'aati, nama diinii Rabbi bulee diina Rabbi ol qabu ni jaalatanii, jaalatamaa namaa ka akkasiiti. Rabbi umrii nu haa tursiisu, amsaala isaaniitii wajjiini. Amma haasawa kanallee irran dheeressu. Inshaa Allahu ta'ala Rabbi biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu, biyya salaamaa Rabbi nu haa taasisu, harbi irraa biyya nagaa Rabbi nu haa taasisu, dhukkuba irraa biyya nagaa Rabbi nu haa taasisu, beelaa mashaqqaa irraa Rabbi salaamaa nu haa baasu. Biyya immoo teenya akkuma duritti biyya bareedduu bareeduma san Rabbi nu haa tursiisu. Du'aa irratti khattamaa. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا علي يا عظيم يا عفو يا غفور يا شكور يا صبور يا حليم، إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من عبادك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Rabbi ummata keenya khayrii kana ka dalagatu, ka khayrii kana banu, hulaa tana ka ar'a banu, waan nama gammachiisu ka hulaa tana banu isin eenyaa an ummata keenyaaf dabarsa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri guyyaa hadhaa gammachuu guddaa qabatu Ustaaz Xaalibuu miti, haqiiqaa isinitti hima, yookaan Sheekh Habiibii miti, yookaan Doktor Sheekh Yusufii miti, yookaan mashaayikaas jedhan kanaa miti. Warra guyyaa hadhaa konkolaataa kana, makiinaa kana bakka da'waa bakka ani hin ijjatin haa ijjatu jettee bitteetu gammaduu qabdi. Akkanuma akkanaa miti. Maaliif yoo jenne, makiinaan tun eessa deemuu deemti? Boorana deemti. Makiinaan tun eessa deemuu deemti? Dassaanechiin deemti. Wayitii Dassaanechiin deemtu eenyutu daawaa itti godhunne? Atillee kana keessa buufattee jirta jechuudha. Kanaaf namni gammaduu qabu si. Maaliif? Akkuma garatee Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam, khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama, barsiisuun irra caalaan keessan nama gartee baratee barsiise. Baratee barsiisuu kana keessa waa hedduu jira. Yoo ofii kee teettee barsiisuu hin danda'in, maallaqa kennuun, maallaqa keessaniin konkolaataa kanatu deemee daawaa san godha jechuudha. Deemee gartee duratti suuraa gartee ikhlaasii sheeyni keenya Sheekh Habib jedhan, tawxiida ka xaalibuun itti dubbatu kanaan jechuudha. Kanaaf warri qarshii takka kennite, warri gartee ammoo du'aayii kennite, osoo mirrileen qabaatin, hundi keetu baga gammaddee isinii jedha. Baga gammaddan. Ustaaz Xaalibuun baga gammaddeen jennuun maaliif? Ba'aa irra keettan. Yoo dur bajaajiin, yoo dur wayitii inni manaa bahu makiinaan jalaa dhabame, bakka daawaa beellame san gahuu yoo dadhabe ittiin gaafatamu. Maaliif? Yeroo san makiinaa hin qabu. Yeroo san konkolaataa karaa irra bahee dhaabbatee eeggata. Yeroo san waa hedduu godhuun. Hadda hoo bakka da'waa waamamee fi bakka diiniin Rabbii itti sarbame, bakka gartee warri diinii kana qabate, akka amma dhiyoo kana Gujitti warra gartee Islaama irraa akka gartee deebi'an taasisan kana gaafa dhaga'u ciisuun hin jiru jechuudha. Kanaaf isaaf ba'aadha. Isinii ammoo gammachuu ta'uu qabaa jedha. Kanaaf warri kennite haqiiqatti hin gaabbin, gammadi malee. Kenniteef wanni dhumatu hin jiru yoo dabale malee. Namni kennee hiyyoomate takkuun arginu. Nama kennee duroome malee. Maaliif? Kun jecha Nabiiti alayhi salaatu wassalaam. Maa naqasa maalun min sadaqa, sadaqaa irra yoom namni kennee yoom hiyyoomate? Yoo dabalate malee. Kanaaf warri dur kennatte baga gammaddee sin jedha. Warri hin kennatin ammoo kennachuu dhabuu keetiif sitti haa dhagamu. Akkamitti waan kana bira dhaabadhaa jechuudha. Tokko. Lammaffaan, warri du'aataa zamana durii yoo ilaalle, waan as taa'ee eeguma amma isin bira as taa'u waan tafakkura wayii qaba. Dur masjida nu ijaara, makiinaa nu bitaa, damooza yookaan ammoo raatiba yookaan ammoo mindaa nama barsiisuu Araba irraa kadhataa ture. Mee alhamdulillah jedha. Ufii kenna daa'ii kenna makiinaa bitaa jirra. Kun ni'maa moo ni'maa miti? Ufii kenna barsiisaa damooza kafalaa jirra. Ufii kenna masjida ijaarataa jirra. Kuni waan zamanni fidee, waan gartee duniyaa tana Rabbiif jedhanii kennuun bu'aan isii maali? Guyyaa qiyaamaa, guyyaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guyyaa saniif waan hadda buufadhe qofatu bu'aadhaa beeyneeti ka masjida ijaaraa jiru. Bu'aan guddaan kana jenneeti. Waan duniyaan tun yoo kennanii dhumattanii, fakkii wahii torbaanuma taree anaaf Ustaaz Qamarii fi namoonni gariin Dalloo Mannaa deemnee turre. Masjiida guddaa ka biyyuma kana keessatti hin argin argine. Namoonni qissaa takkatti nutti hime. Namoonni dhufeeti makiinaa ashawaa takka masjiida kanaa kennuu barbaada. Jennaan, ashawaa baay'ee qabna. Sibiila haa bitannuuni jennaan, lakki, anniyyaan kiyya ashawa makanaa jedheen. Achi deebi'ee ammoo as deebi'ee, sibiilli soonoo sibiilli 5 birrii hagamii jedheen, hagana jedhe. Inni hin qabu. Ashawaaf birrii san kennee birriin isaa achumarra dhumate. Ta'uuf duuba deebi'ee waan bitatuun hin qabu. Laakiin booda sanii gaafa ji'a 6 namichi sun Finfinnee galee jedhe. Rabbi barakaati, duniyaan tun akka isiin hin dhumanneef, akka isiin hin dhidhanne kennaa irraa fakkiin kana ta'uu qaba. Warri du'aataa ammoo, warri du'aataa. Ummanni Islaamaa, ummanni guyyaa hadhaatii fi kan yeroo hundaa gayyaa'ee isin dhageeffatu, isin moggaa dhaabatu, isiniif boo'u, yeroo isin hidhamtan, yeroo isin rakkattan isin moggaa dhaabatu, akka isin diinii Rabbii kana bakkaan geettaniif. Kanaaf hagamii kennatu amaanaa nurra kaahame bakkaan gahaa jira. Hagamii kennatu waan bakkaan geennu san ummatiin keenya irra fayyadame jennee uf laaluu qabna. Maaliif? Ummanni keenya yoomuu isin moggaa irraa isin duuba deemuu hin barbaadu. Isin bira dhaabatee bakka isin gahuu barbaaddan isin waliin gahuuf qophiidha jechuudha. Kanaaf haqiiqatti ustaazni keenya guyyaa hadhaa baga gammaddee jedhan. Maaliif? Mashaayikni keenya guguddaan ka akka doktora keenya, doktora kabajaa Sheekh Yusuf fi gartee mashaayikan keenya ka akka hundi keessanuu baay'eedha, addaan waamuu hin danda'u. Guyyaan kun maal taanaan ni beektanii? Waan inni waan fooqii guddaa qabuu fi meebi fooqii guddaa iyyuu qabu, mana qabu sanuyyuu gurguratee makiina dabalee jedhaa jiru beektanii. Laakiin maaliin wanni namni kun hundi jaalatee as aduu, oo'a, qorra, beela osoo hin jedhin waniin as dhaabatu maaliin? Waan inni diinii kanaaf dhaabateef jechuudha. Namni diiniif dhaabate yeroo hundaa maaliin inni kabajamaadha, ulfaataadha jechuudha. Baga gammaddee obboleessa kiyya, ammas jabaadhu, fakkootota akka keetii hedduu horadhu siin jedhee. Keebor Multimedia Production.